قالوا وردين جرجر كيسا جرو فيلمات إساد لكي أنز ورا سومالي تفور أدري خنا فور جيزاني دفنجو خنا وجينا كبوجي على وصالا وردين جتوهي لكي دالوتا نسبخ يا ربي ناخنه غوسوما مو ورو مكاليسا وجيك أبو كنان جرايو جالا وصالا مرقا قبا نم توكو ايدنتيتي نما خنون دندو أباهي متى أنا أكاي بيتان مرقا أوروموتي فين قبسايا توري مرقا أوروموتي قبسايا مرقا نماترد أبچون دندوان حق عامتي نمني فدي أكا في فدت إبسو دندا نم تقولين أكا نجينا ما نجيشون دندو بك جوليك قالوا جارة جتة ديم نتانا نريد والأمن برانا وان أما نافيسان ندوتي ديما تورين سنيما وانا نافيسان ندوتي ديما توري مالي قالون هندا شيخاشي في وري هندا ونو بيتين يلي راسو دا راسو يچون اوغادين كيسا جرتي بيتكا onni qaallu da raso khanafu alaba somale takatolchani jizan irra dufne to arabanu to oromo simit itulle miti jani basan jolle gadabada naman dagayan qaalun takka maqa qaallu ja'u makhanan me qabate biya oromo dufen jiru qaalu jechu jecha araba miti qaallu jechu borana kesen jira biya kono macatu lama kesen jira qaallu jechun jecha oromoti male jecha arabati miti qaallu jechun nama ebisu nama kabaja qabu jechuudha gosti suna mo berre hidhabuudha itu keessatti kanatti aanse khitaaba sanan fidee isinii dubbisa اوكي غلطوما كتابني برو موسى برس كنو خن اني غلالا كتاب خنات في مدين سينا كتاب خنافتو يسودن قرنا خنا غرغارو كي كتاب خنا راني ارغيتا اكاتا كتاب خنا غبت ابسمن اسني دبسانا دغيفدا ايه berre hida busini jeetin jira refu berre enyu berre saddeti sinin jeetin jira daggefada ilman oromo namni hararge khessa hin dufinis kuta oromia hunda khessa namni duftan muslimni kristanni waqeffatan ilman oromo hundi daggefada ulama'in ummata keenya hundinu daggefada abba ifima bakkarraa dhufan jarrinu ufime miti jizaan irraa dhufne nuti faqi umari biyyi teenya raasoodha ta'u gaadeen keessaa san alaabaan teenya illee tana jedhanii alaabaa Somaalee kaatanii isin himanimi gartan sooshaal miidiyaa irratti nuti immoo an beerre waan taane isinitti hima argifadha abbaa himata identity dhagaa beerre jechuun gosa saddee qaba hangafni areero itti aanee bonayya itti aanee manxe itti aanee himanu warra himanu jechuun wallotti dhageessanime warra himanu warra qaallu warra dhageessanime ilmaan beerre saddeettan kana keessa jira himanuun warra himanu dhanqa iyyeeyya sibbu silaalu saddeettan kana beerre namni akkana jizaan irraa dhufe areeroo bonayya jizaan irraa dhufe jechuun dandeessanii in dandamaa kun bonayya jizaan irraa dhufe jechuun dandeessaa sheekaash jechuun ni dandeessaa it's impossible kanaaf naman jaanjessina naman dhamaasina you can stand on your own and claim and reassert your identity and I support you sojinin dhabbadhaan amma itti aanee hidhabuu waan ta'een isin hima andu hanga beezaati saaluu noola nooleen isin jaaniin bakka gaditti walooyyee asheetee goonna dhalata waliigalee jira keenya ifaadhaa
irran deebi'a ammas kun beerree hidhabuudha. Annam hedduu jira hiriyoonni kiyya warri qaaluun tokko warri Harargee bahaa jiru kun qaaluu warra diin warri jedhaniin dhugaa kanan beeytan nan beekaa. Quncee muka tokkotti hin qabattuu jette Oromoon. Hoggaa kana fiddan hoggaa nuti jiizaan irraa dhufne nuti fakkii Umarii hoggaa jettan namni isinii waliin dhaabbatu namni akka keessanii ka jiizaanii dhufe qofa. Biyya Saawuz Arabiyaa jechuudha. Biyya Saawuz Arabiyaa keessa jiizaan karaa Yaman kanatti biyya dhiyaattu natti fakkaata. I don't know. Duba ijoollee teenya namni wallaalli badaadha. Dukkana nama wallolchiisa. Waan feetan ta'uu mirga qabdan. Ummanni qaaluu warra diin jedhamu kun 100+ Oromoodha regardless. Identity isaanii regardless. Feete ituu ta'e warra isitti gosa galaa ta'e haa ta'e warra isitti gosa hin galin ta'ini 100% Oromoodha qaaluu warra diin. Ituu wajji jiraatu haa dhiisu. Ummata tokko wanni Oromoo godhaa. Geographical location area tokko environment tokko keessa jiraachuu. Aadaa ummanni naannoo san jiraatu qabaachuu, afaan san dubbachuu, safuu warra sanii qabaachuu, value saniin of ibsuudha. Full stop. Qaaluu warra diin Harargee lixaa fi bahaa keessa jirulleen quality sanni guuta. 100% Oromoodha. Qabsoo Oromoo keessatti eenyu gadi miti eenyu ol contribution kennan Oromoodha. Regardless. Yoo shanyii lakkaa'utti kaatan ammoo akka ammaa kanatti walitti nu buuftan. Wanni na salaamaa nu baasu, najaa nu baasu. Beerree hidhabulleen keenya waliin jaaramne jechuu kana iddaas worki dhiisaa waan kana wal nu lolchiisinaa. Rabbi miidiyaa tolcha alhamdulillah Oromoon na dhagaa waan naasoo kana. Dhiisaa nama waliin warri wallaalaa gootan guyyaa har'aa kana booda warri wallaalaa waan kana oofaa turtan kunoo isinitti himne dhagaa. Qaalluun ituudhaa beerree hidhabuun sheekaashi fi warra jiizaanii dhufe wajjin hidhata tokkollee hin qaban. Kanaaf akkasitti ilaallee waliin haa deemnu. Ummata kana nagaa dhoowwachuun ijoolleen teenya ta'amma Afranqalloo fi ituudha jedhanii miidiyaarraa waan hin beekne waan isaan hin galchine hunda bukeessaa jiran kunoo nu gaya. Nu geessi ijoolleen tunuu. Rabbi haa beeku, God knows waan ijoolleen tun barbaaddu. Bakka isaan dhaquu deemanis rabbumaatu beeka ijoollee TikTok irraa waan ooftu tana. Rabbumaa beeka waan isaan barbaadan. Wallahi annaaf hin galu waan ijoolleen tun barbaaddu. Ammoo haqarratti ilmi namaa waliin dhabu baaxil irratti malee wanni sirriitti naa galu takkittiin baaxil irratti ilmi namaa wal dhabee yaa'ii godha malee haqarratti ilmi namaa yaa'ii hin godhu. Rabbiin ifatti addanuu baasine bayna alhaqi wal baaxil. Rabbiin ifa nuu godhee jira. Dukkanan qabu haqaa fi dharti. Garuu yoo namni dharti dhara jechuu dadhabe dhugaanis dhugaadha jechuu dadhabe badiin ilma namaa kun gaafa san taati. Rabbumti isin haalaalu warri yaa'ii ooftan tun. Yoo isin ummata muslimaa miti gartee warri qaallu fi jettan kun illee rabbii ja'aadha. Yoo rabbi sodaatan dhiisaa waan kana. Gosti teessanii fi beerree hidhabuun takkaa miti. Dirqiin godhuun dandeessanii. Qaalluu tana nuu isinitti baase malee maqaa keessanii miti. Isin fakkii Umarii fi kana maqaa himattan sani mee qaalluu Oromoo isin hin je'e. Qaalluun tokko jettanii yaa'ii hin godhina. Jaarradha waan kana isin gargaara. Wallahi I support you. Ani isin biran dhaabbadha. Maaliif jennaan identity namni namaan kennu abbaa himata malee. Support isin goona. Go ahead. Waan barbaadan godhadhaa. Ammoo beerree hidhabuu lafa kaayaa.
لفخا بالريدبو خنمن سنين جتشو بربادا نمني ونن انهاسو كن سينادان وقال فرجرون ولين قبطو ياد جو قبو ميديا في الرتهان افيرو رجاء إساتس قبته رفيه نوجه دبتو نمني سنغرو دون نما كواليفايد تاي نما واي سينا بيقو تاودا قبا أكن متلا باقي سن نديه سندن دو نمني وهم بيخا سينا الراجعو ميديا في الرت نديه سودا دندا نأفيرو ميديا للي نأفيرو دنديسن إن يوجي نما سينا الراوين بيخا جو لفاقاني تما علمنا ما دكانت إجابنون قرتو كلنا من جيسو كنافو سنتين إيرسواني هجر من دبتشو رفه سلام الله وبركاته عليكم نجاتي